Akkam jirtu maatiiwwan chaanaalii baruuf mata dureen har'a waliin ilaallu qaamolee safartamuu fiizikaalaa fi maloota safaraa ammayyaa kan jiru waliin ilaalla. Haga xumura viidiyoo kanaatti na waliin tura. Gocha tokko tuqaa sadii yoo ilaallu gareen erga irratti mari'attanii booda daree keessatti waliif ibsaa jedha. Gaaffii tokkoffaan qaamolee safartamuu fiizikaalaa jechuun maal jechuudha? Qaamolee safartamuu fiizikaalaa jechuun qaamolee lakkoofsaa fi yuunitiidhaan ibsamanidha jechuudha. Lakkoofsaa fi yuunitiidhaan kan ibsaman maal jennaani? Qaamolee safartamuu fiizikaalaa jennaan jechuudha. Meeshaalee fi yuunitoota ammayyaa dheerina, hanga, yeroo fi teempireechara safaruuf gargaaran tarreessi. Kan dheerina ittiin safarru kan ammayyaa jechuudha. Kan akka safartuu fudhachuu dandeessu. Hanga kan ittiin safarru immoo madaala hangaati. Yeroo kan ittiin safarru immoo sa'aatiidha. Teempireechara kan ittiin safarru immoo termoomeetiraadha jechuudha. Qaamoleen safartamuu fiizikaalaa qaamolee lakkoofsaa fi yuunitiidhaan ibsamuu danda'anidha. Qaamolee safartamuu fiizikaalaa qaamolee lakkoofsaa fi yuunitiidhaan ibsamuu danda'anidha. Fakkeenyaaf hanga keessan yeroo safartan jechuudha. Lakkoofsaa fi yuunitiidhaan kan ibsamanidha jechuudha. Akkasumallee hojjaa keessan yeroo safartan lakkoofsaa fi yuunitiidhaan ibsamuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf dheerina, hanga, yeroo fi kanneen kana fakkaatanidha. Isaan kun dheerina, hanga, yeroo fi kanneen kana fakkaatan maali jechuudha? Qaamolee safartamuu fiizikaalaati jechuudha. Qaamoleen safartamuu fiizikaalaa bakka gurguddoo lamatti qoodamu. Qaamolee safartamuu fiizikaalaa bakka gurguddoo lamatti qoodamu. Isaanis qaamolee safartamuu bu'uuraa fi qaamolee safartamuu shallagamoo yookiin diddiirfamoo jechuudha. Shallagamoo yookiin diddiirfamoo jettanii maqaa isaa dha'uu dandeessu. Qaamolee safartamuu bu'uuraa fi qaamolee safartamuu shallagamoo kanatti kan isaan qoodaman jechuudha. Qaamolee safartamuu fiizikaalaa bakka gurguddoo lamatti qoodamu. Qaamolee safartamuu bu'uuraa fi qaamolee safartamuu shallagamootti kan isaan qoodaman jechuudha. Qaamolee safartamuu fiizikaalaa bu'uuraa yoo ilaallu qaamolee safartamuu fiizikaalaa bu'uuraa kan jedhaman akaakuu safaraa kallattiin safaramuu danda'anidha. Egaa qaamolee safartamuu fiizikaalaa bu'uuraa kan jennu kallattiin maal kan ta'anidha? Kallattiin kan safaramanidha jechuudha. Yuunitoota bu'uuraa ofii isaanii kan qabanidha. Yuunitii bu'uuraa kan ofii isaanii kan qabanidha. Qaamolee safartamuu fiizikaalaa bu'uuraa kan jennu kan akka hangaa, kan akka dheerinaa isaan kun maanni kallattiidhaan kan safaramanidha jechuudha. Akkasumallee yuunitoota bu'uuraa ofii isaanii kan qabanidha. Bara 1960 yaa'iin waliigalaa bakka bu'oota saayintistoota Jenevaatti walitti qabamanii kan waliigalame murtaa'e qaamolee safartamuu bu'uuraa yuunitoota waaltawaa isaanii wajjin gabatee armaan gadii keessatti ibsamaniiru. Kan egaa waliigaltee isaaniiti jechuudha kun. Waliigaltee saayintistootaati. Waliigaltee saayintistootaati. Eessatti kan isaan waliigalanii Jenevaattidha. Bara meeqa? Bara 1960 keessa jechuudha. Akkuma asirratti argitan qaamolee safartamuu asirratti tarreeffamanii jiru. Hanga, dheerina, yeroo, teempireechara, kaarrentii elektirikii, cimina ifaa. Isaan kun qaamolee safartamuu bu'uuraati jechuudha. Kuni kallattiidhaan kan isaan safaraman jechuudha. Kallattiidhaan kan isaan safaraman. Dheerina waan tokko yeroo safartan kallattiidhaan kan isaan isin safartan jechuudha. Warreen diddiirfamoo jennu immoo isaan kanarraa kan isaan dhufan. Qaamolee safartamuu diddiirfamoo yookiin shallagamoo kan jennu warreen asirratti tarreeffaman torba kana keessaati kan isaan dhufan jechuudha.
Kanaaf qaamolee safartamuu bu'uuraa fi qaamolee safartamuu shallagamoo jennee kan nuti adda baafne jechuudha. Warreen bu'uuraa warreen jennu kallattiidhaan kan isaan safaramanii, warreen shallagamoo yookiin didiriirfamoo jennu immoo isaan kanarraati kan isaan dhufan. Warreen torban kanarraati kan isaan dhufan jechuudha. Egaa gabatee kanarraa akkuma ilaaltan gabatee tokko tuqaan tokko qaamolee safartamoo bu'uuraa fi yuunitii waaltawaa isaanii. Egaa asirratti yuunitii waaltawaa kana saayintistoonni irratti walii galaniiru. Hanga ilaaltan iddoo bu'ee qaamolee safartamoo maadhaa, maa xiqqaa jechuudha. Dheerina immoo hanga jechuun hanga isheen kan maa bakka bu'aa, kana jechuun maasii jechuudha. Dheerinni immoo laa bakka bu'aa, leengizii jechuudha. Yeroo immoo taa bakka bu'aa, taayimii jechuudha. Teempireechara akkasuma taa bakka bu'aa, taa guddaa jechuudha. Teempireechara inni kaarrentii elektiriikii immoo E bakka bu'aa, E guddaa jechuudha. Cimina ifaa innillee akkasuma E bakka bu'aa. Akkuma argitan asirratti cimina ifaa. Yuunitii waalta'uu isaa yoo ilaallu kan hangamaa inni kiloogiraamiidha. Kan dheerinaa meetiradha. Kan yeroo sekoondii. Kan teempireecharaa kelvinii. Kan kaarrentii elektiriikii amperiidha. Kan cimina ifaa kaandeelaadha. Kan hamma maatirii mooliidha. Asirratti egaa yeroo waan tokko madaala hangaarraa keessanii safartan jechuudha. Yuunitii waaltawaasaa yeroo fayyadamtan eenyu fayyadamtu? Kiloogiraamadha. Kiloogiraamaan kan isin wanta sana madaaltan jechuudha. Kiloogiraamaanidha. Garuu giraamaanis safaruu dandeessu. Garuu yuunitii waaltawaan isaa maanni kiloogiraamiidha. Dheerina wanta tokko yeroo safartan yuunitii waaltawaa isaatiin yeroo safartan meetiraan kan isin safartan. Garuu isin kiloomeetiraanis safaruu ni dandeessu. Garuu yuunitii waaltawaan isaa yuunitii waaltawaa kan irratti walii galame jechuudha. Saayintistootaan meetiraanidha. Kan yeroo immoo yuunitii waaltawaa isaa eenyudha? Sekoondiidha. Isin miniitiidhaan kana yeroon isiniin jedhu daqiiqaadhaan waan tokko sa'aatii tokko safaruu dandeessu. Akkasumallee sa'aatiidhaanis akkasuma ji'aanis torbaniinis safaruu ni dandeessu. Garuu kan yeroo yuunitii waaltawaan isaa eenyudha? Sekoondiidha. Kan teempireecharaa immoo kelviniidha. Egaa yeroo baay'ee teempireecharaa yeroo safaran seelisheesii haa fayyadaman iyyuu malee yuunitii waaltawaan teempireecharaa maanni kelviniidha jechuudha. Kan kaarrentii elektiriikii immoo amperiidha. Kan cimina ifaa kaandeelaadha. Kan hamma maatirii mooliidha. Iddoo bu'ee yuunitoota waalta'uu immoo kan kiloogiraama akkasiin barreeffama akkuma beektan jechuudha. Kan meetiraa kanaan barreeffama maadhaan jechuudha. Kan sekoondii saadhaan barreeffama. Kan kalvinii kaadhaan. Kan amperii aadha. Kan kaandeelaa caadaadha. Kan moolii mool kan jedhu kanadha jechuudha. Kanneen gabatee armaan olii keessa jiran keessaa hanga, yeroo fi dheerina safartuu bu'uuraa makaaniksii jedhamuun beekamu. Isaan kam isaanii? Hanga, yeroo, dheerina safartuu bu'uuraa makaaniksii jedhamuun beekamu. Warreen haga sadiitti jiran jechuudha. Maal jedhamanii beekamu? Safartuu bu'uuraa makaaniksii jedhamuun beekamu. Sababni isaas waan sochii wajjin wal qabataniifidha. Sochii wajjin waan wal qabataniif maal jedhamanii beekamu? Makaaniksii jedhamaniif beekamu jechuudha. Kutaa kana keessatti
Qaamolee safartamoo bu'uuraa gabatee tokko tuqaa tokko keessatti ibsaman keessaa 4 kan ilaalaman ta'a. Isaan arfan kun eenyudha? Dheerina safaruu warreen arfan kana jechuudha. Dheerina, hanga, yeroo, tempereechara isaan kana arfan ilaalla jechuudha. Hanga, dheerina, yeroo, tempereechara. Dheerina safaruu jedha. Gocha tokko tuqaa 4 yoo ilaallu safartuu maal safaruuf itti fayyadamtu? Maal safaruu fi dheerina waan tokkoo safaruuf jechuudha. Safartuun fayyadamtanii yommuu safartan yuunitiin ittiin safaruuf fayyadamtan maal fa'i? Egaa seentimeetira ta'uu danda'a, meetira ta'uu danda'a, akkasumallee kiiloomeetiras ta'uu danda'a jechuudha. Garuu yuunitii waaltawaan isaa kan dheerina eenyudha? Meetiradha jechuudha. Fageenyi magaalaa guddoo zoonii keessanii irraa hanga Finfinneetti jiru maaliin safarama? Kun yeroo baay'ee egaa kiiloomeetiraan kan inni safaramu. Kiiloomeetirri yuunitii waalta'aa ta'uu baatus yeroo baay'ee kan safaramu kiiloomeetiraan jechuudha. Dheerina jechuun safara fageenya qabxii adda addaa lama gidduu jirudha. Fakkeenya fudhattan fageenya mana keessanii fi mana barumsaa keessanii fageenya gidduu isaanii jiru kun dheerina jennaan jechuudha. Meeshaaleen ammayyaa dheerina ittiin safaru kan akka safartuu, ulee meetiraa, varnar kaaliiparii, maayikiroomeetirii, iskiriiwuu fi meetir taabii fa'i. Asirratti akkuma argitan fakkii tokko tuqaa 4 meeshaalee safaraa dheerinaa ammayyaati. Ulee meetiraati kuni. Inni asirratti argitan immoo meetir taabiidha. Kun immoo varnar kaaliipariidha. Kun immoo maayikiroomeetirii iskiriiwudha jechuudha. Isaan kun meeshaalee safaraa dheerina ittiin safarrudha. Isaan kun hundi isaaniiyyuu kan ammayyaati jechuudha. Yuunitiin waaltawaa dheerinaa maanni? Meetira. Meetira yoo ta'u yuunitoonni biroo immoo kanneen akka kiiloomeetiraa, deesimeetiraa, seentimeetiraa, miilimeetiraa fi kanneen kana fakkaatanidha. Yuunitiin waaltawaa kan dheerinaa maanni? Meetiradha. Yuunitoonni biroos ni jiru. Garuu meetirri maanni? Yuunitii waaltawaadha jechuudha. Kan irratti walii galamedha saayintistoota. Tokko meetirri 1000 miilimeetira faana wal qixa. Tokko meetirri 100 seentimeetira faana wal qixa. Tokko miilimeetirri 0.001 meetira faana wal qixa. Tokko seentimeetirri 0.01 meetira faana wal qixa. Tokko meetirri 10 deesimeetira faana wal qixa. Tokko meetirri 0.001 kiiloomeetira faana wal qixa. Tokko deesimeetirri 0.1 meetira faana wal qixa. Tokko kiiloomeetirri 1000 meetira faana wal qixadha jechuudha. Ishii kana hin dagatinaa. Fakkeenya kana ilaallu dheerina ulee tokko 1.5 meetira yoo ta'e dheerina kana seentimeetiraa fi deesimeetiraan ibsi. Asirratti egaa kennamni keenya maanni 1.5 meetiradha. Kan itti nuti jijjiirru immoo seentimeetiraa fi deesimeetiratti jijjiirra. Seentimeetiraa fi deesimeetiratti. Hariiroo isaan waliin qaban egaa asitti tokko meetirri 100 seentimeetira faana wal qixa. Akkasumallee deesimeetira faana immoo kan isaan qaban tokko meetirri
10 deesimeetira faana wal qixadha. Kanaafuu kennamni nuu kenname 1.5 meetiradha. Kan nuti barbaadnu immoo barbaadamne jechuudha. Seentimeetiraa fi deesimeetiradha. Furmaata isaa maal gootu? 1 meetirri wal qixa 100 seentimeetira yoo ta'e 1.5 meetirri meeqa ta'a jettu. Kanaafuu maal ta'a? 1 meetirri wal qixa 100 seentimeetira yoo ta'e 1.5 meetirri maal jettu? Gaaffii keessu yoo barbaaddan xaa kaa'uu dandeessu. Xaa jettu. Sana booda qaxxaamura baay'isu. Qaxxaamura yeroo baay'isan maal ta'a? 1 meetira xaa wal qixa 1.5 meetira baay'isu 100 seentimeetira. Sana booda asii kana 1 meetiraaf hirtuu asiis 1 meetiraaf hirtu. Asii 1 meetiraan ni badaa. Xaan qofaatti hafaa. Sana boodasii meetirri meetiraan ni badaa. Maal tafaa? 1.5 baay'isu 100 seentimeetira waliin yeroo baay'isan meeqa ta'a? 150 seentimeetira. Hiruu tokkooti miti as jala tokko jirti. Hiruu tokko jechuun isuma ta'a jechuudha. Meeqa ta'a? 150 seentimeetira ta'a jechuudha. 150. Akkuma argitan kunoo kitaaba keessan irratti isiniif hojjeteeti jira. Deesimeetiraan immoo yeroo hojjettan maal gootu? 1 meetirri wal qixa 10 deesimeetira yoo ta'e maal jettu? 1.5 meetirri maal jettu? Xaa jettu. Sana booda qaxxaamura baay'istu. Maal ta'a? 1 meetirri baay'isu xaa wal qixa 1.5 meetira baay'isu 10 deesimeetira jettu. Sana booda asii meetiraaf hirtuu 1 meetira jechuudha. Asiis 1 meetiraaf hirtu. 1 meetiraan badaa. Xaan qofaatti hafaa. Xaan wal qixa jettu. Asii meetirri meetiraan ni baddi. 1.5 baay'isu 10 deesimeetira jechuudha. Maal ta'a? 15 deesimeetira ta'a. 15 deesimeetira. Hiruu tokko jechuun ishii kana matuma isaa ta'a. Kanaafuu 15 deesimeetira. Kanaafuu akkuma asirratti argitan kitaaba keessan irratti ni hojjetee jira. 15 deesimeetira ta'a jechuudha. Taasisuudhaan gilgala 1.2 waliin ilaallaa. Dheerina mukaa tokko 500 miilimeetira yoo ta'e dheerina mukichaa kana meetiraan baarratti immoo seentimeetiraan caarratti deesimeetiraan meeqa ta'a jedha. Kana jechuun egaa meetiraan yoo keenyu maal gootu? Asirratti 500 miilimeetira nu kenname miti. Hariiroo miilimeetiraa fi meetira gidduu jiru ilaalla. Gabatee kanarraa yoo ilaaltan miilimeetiraa fi meetira gidduu kan jiru. Kanaafuu egaa tokko ishii kanas fudhachuu dandeessu barbaadan jechuudha. Kunoo akkuma argitan jechuudha. Tokko miilimeetirri 0.001 meetira faana wal qixana. Isa kanas fudhachuu dandeessu, isa kanas fudhachuu dandeessu. Waanuma tokko ta'eef jechuudha. Garaagarummaan qabu kun. 1 meetirri meeqadha? 1000 miilimeetiradha. Asitti immoo 1 miilimeetirri 0.001 meetira faana wal qixana. Kanaafuu hariiroo isaan waliin qaban ishii kana fudhannee ilaallu. 1 miilimeetirri
maal goona tokko miilii meetirii wal qixa 0.00 tokko miilii meetira miilii meetira osoo hin taane meetira faana wal qixa yoo ta'e 500 miilii meetirii maal jenna xaa jennaa jechuudha. Xaa jenna. Sana booda qaxxaamura baay'istu. Qaxxaamura yeroo baay'istan tokko miilii meetira baay'isuu xaa wal qixa inni kun meeqadha? 500 miilii meetira baay'isuu meeqaati? 0.00 tokko meetira jettu. Sana booda tokko miilii meetiraaf hirtuu gama lamaanii tokko miilii meetira tokko miilii meetiraan bada xaan qubaatti hafa xaa wal qixa asii miilii meetira balleessaa 500 baay'isuu 0.00 tokko meetira maal ta'a kuni 0.5 meetira ta'a jechuudha kana yeroo waliin baay'istan 500 baay'isuu 0.00 tokko meetira kana yeroo waliin baay'istan meeqa argattu? 0.5 meetira argattu. Hiruu tokko jettu. Matuma isaa waan ta'uuf maal ta'a? 0.5 meetira ta'a jechuudha. Meetiraan meeqa ta'a? 0.5 meetira. Hariiroo seentimeetiraa fi miilimeetira waliin qaban yoo ilaallu asirratti gabatee kanarra hin jiru maal gootu egaa asirratti miilimeetira 500 miilimeetira kana gara meetiraatti jijjiirreera. Meeqa arganneerra? 0.5 arganneera. Kanaafuu 0.5 meetira kana gara seentimeetiraatti jijjiirraa jechuudha. Kanaafuu hariiroo meetiraa fi seentimeetiraa waliin qaban ilaallaa jechuudha. Meetiraa fi seentimeetira. Kanaafuu tokko meetirii maal jenna? Tokko meetirii wal qixa 100 seentimeetira miti. Kanaafuu 0.5 meetirii xaa jennaa jechuudha. Sana booda qaxxaamura yeroo baay'istan tokko meetirii baay'isuu xaa wal qixa 0.5 meetira baay'isuu 100 seentimeetira ta'a. Sana booda tokko meetiraaf hirtuu asii tokko meetiraan ni bada wal qixa jettu xaa wal qixa asii meetiraan ni bada 0.5 baay'isuu 100 seentimeetira meeqadha? 50 seentimeetira. Hiruu tokko jettu jechuudha as tokko waan taateef tokko fi 40 matuma isaa ta'a. Kanaafuu 50 seentimeetira ta'a jechuudha. Kanaafuu sitti meeqattu? 50 seentimeetira. Deesimeetiratti immoo yoo jijjiirtan hariiroo meetiraa fi deesimeetira ilaaltu jechuudha. Kana jechuun maaliif kana ilaalle hariiroo deesimeetiraa fi miilimeetira gabatee kanarra yoo ilaaltan kan deesimeetiraa fi kan miilimeetira hin jiru jechuudha asirra yoo ilaaltan gabatee kanarra. Kanaafuu kan meetiraa fi kan deesimeetiraa ni jira. Kanaafuu 0.5 meetira qabna miti. Kana jechuun 0.5 meetira jechuudha. Asirratti dura waan jijjiirreeruuf. Kanaafuu maal goona? Tokko meetirii
tokko meetirri walqixa 10 deesimeetira miti. Kanaafuu 0.5 meetirri immoo xaa jennaa jechuudha. Kana booda qaxxaamura yeroo baay'iftan 1 meetira baay'isuu xaa jettu walqixa 0.5 meetira baay'isuu 10 deesimeetira jettu. Sana booda 1 meetira firtuu gama lamaaniinuu 1 meetiraan ni bada. Xaan qubaatti hafa. Kan yeroo waliin baay'istan meeqa ta'a? 5 asii meetiraan ni bada. 0.5 baay'isuu 10 deesimeetira 5 deesimeetira ta'a. Yeroo tokko immoo matuma isaa waan ta'eef 5 deesimeetira ta'a jechuudha. Kanaafuu asitti maal jettu? 5 deesimeetira ta'a jechuudha. Gaaffii lammaffaan fageenyi daandii Finfinnee fi Jimmaa gidduu jiru 335 kiiloo meetira yoo ta'e, fageenyi kun meetiraan meeqa ta'a? Hariiroo kiiloo meetiraa fi meetiraa gidduu jiru yoo ilaallu kana ta'a jechuudha. Tokko kiiloo meetirri 1000 meetiradha. Kanaafuu maal gootu? Tokko kiiloo meetirri walqixa 1000 meetiradha. Kanaafuu 335 kiiloo meetiri ta'a jettu. Sana booda qaxxaamura baay'istu 1 kiiloo meetira baay'isuu xaa walqixa 335 kiiloo meetira baay'isuu 1000 meetira jettu. Sana booda xaa qubaatti hambifachuuf kiiloo meetira gama lamaaniin 1 kiiloo meetiraan ni bada. Asii kiiloo meetiraan ni bada. Xaan qubaatti hafa. 335 baay'isuu 1000 meetiraan meeqa ta'a? 3,5,0,0 meetira kana ta'a jechuudha. Meetira haga kanaa ta'a jechuudha. Fageenyi Finfinnee fi Jimmaa gidduu jiru meetiraan haga kana ta'a jechuudha. Egaa hamma waliin ilaalle kana keessatti bakka gaaffii isinitti ta'e koomentii jalatti naa barreessuu hin dagatinaa. Viidiyoo itti aanuun hanga safaruu kan jedhu walitti deebinaa. Nagaa naa tura.